Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So guys, welcome back to my channel. Video kiyya ardaatiin amaloota shamara ijoollee dhiiraatiin sodaatamtuu fi kabajamtu sitti mudha deema jechuudha. San dura garuu akkuma yeroo hunda isiniin jedhu warroonni maatii akkuma taatan viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka ga'u laayik gochuudhaan eegala. Warroonni haaraa taatan akka inspire subscribe gochuun maatii jaalalaa kanatti ida'amaa isiniin jedhaa ceesisa booda deebina. Turtuu keessa anaaf abbaa warraa kiyyaa mana namaatitti irbaata affeeramne achi deemne. Osoo taphataa jirru haati manaa nama kanaa waa wayii dubbatte. Yeroo kana abbaan manaa isii itti achi garagalee cadhati. Maal beektaa waan hin beekne haasoita. Waan hin beekne keessa seentee illaaqin jedhee jecha fokkataa akkanaa kana nu afootti itti dubbate. Isiinis baay'ee rifatte. Dhugaa dubbachuuf isii caala anatu rifateeyyu. Akkamitti nama afootti jecha akkana kana itti dubbata jedhe. Imagine ana osoo ta'eeti abbaan manaa kiyyaa waan akkanaa kana እንኳን nama afootti miti kophaa kiyyattu jecha akkanaa kan osoo natti dubbate fiilingii akkamtu natti dhagahama jedhee bakka isiisan uf kaa'ee imagine gochuu jalqabe. Garuu ammoo rakkoon kenna maalidha? Yeroo hedduu nuti yeroo abbaan manaa keenna yookiin ammoo jaalalleen keenna nu tuffatoo inni nu tuffata jennee quba isatti achi qabna malee akka namni sun nu tuffatu nuti maal goone hirdhinni nu bira jiru maalidha jennee uf hin gaafannu. So har'a wantoota ati akka namoota biratti hin tuffatamne especially jaalallee kan keetii fi abbaa manaa kan kee biratti ilaalcha kabajaa akka ati qabaattu si taasisu qabxiilee afran takka sitti mudha deema jechuudha. So namoonni gaa'ela keessatti jettanii abbaa manaa keessanii jechoonni akkanaa sitti darbatamu. Plus ammoo namoonni hariiroo jaalalaa keessa seenuudhaaf jettan akkamitti uf qopheessuudha qabna. Akka namoota san biratti ilaalchaa fi bakka gaarii qabaannu akkamitti build uf gochuu qabna ka jedhu qabxiilee afran takka sitti mudha deema qalbiidhaan na caqasi. So shamara ijoollee dhiiraa biratti akkaan sodaatamtuu fi kabajamtu keessaa isheen jalqaba shamara baratteedha. Yeroo hedduu ilaalcha booda tafaa tokkotu sammuu keenya keessa jira. Innis maalidha? Waa'ee barnoota yoo haasa'amu ibaliyyuu baratee urgeen keenya ibaliyyuu akkas ta'e ani baradhee maal fida jijjiirama akkan fidaaf yeroo kiyya qisaasa jennee jechoota booda tafaa akkanaa kana dubbanna. Namni kan baratuuf baratee waan barate saniin eebbifamee hojiin qaxaramuuf yookiin ammoo hojii mootummaa argachuuf qofa miti. Daldaluufuu barnoota si barbaachisa. Hojii garagaraa dhuunfaa kan keetiitti banattee hojjechuuf barnoota si barbaachisa. Mallaqa hangam biiliyoona kuufattee mallaqa san maaneej gochuufu barnoota si barbaachisa. Waan biraati miti haasa'uuf jechi afaan kan kee keessaa bahu barnoota barbaachisa. Akkuma garaan kan kee ciree laaqanaa fi irbaata si gaafatutti sammuunis dhiyeenya barbaada. Dhiyeenyi sammuu ammoo barnoota dubbisuudha. Sammuu fi update gochuudha. Waan haaraa arguudhaaf yeroo hunda carraaquudha. Akkasumas kaampaaniin iPhone 12, 13, 40 jedhatu maanu yeroo yerootti update godhaa maaliif baasa? Waan haaraa keessa kaa'ee appii fi fiicharii garagaraa keessatti godhee akka hawaasni salphatti waan kanatti fayyadamu taasisa miti akkuma san jechuudha. Sammuun kan kee yeroo yerootti update hin ta'u taanaan haalaa qaratoon yaallash ummata durii keessatti ilaalcha durii keessatti haftee generationiin amma jiru kun si dhiisee si biraa godaana. Especially barnoonni shamarraniif hedduu takka dirqama. Koos shamara jechaan haadha jechaadha. Bor ilmaan qabdii, ilmaan guddiftii, ilmaan isiin guddiftu ammoo isii bira taree hawaasaaf biyyaaf tajaajila. Bor haadha taatee ilmoon tantee ummaa wanti kun akkamitti hojjetama natti mul'isu osoo siin jettee maal jechuudha deemta. Ati gabarattu ufiif qofa osoo hin taane ilmaan kan kee kabor guddisuudhaaf deemtuudhaafis. So barnoonni dirqama. Shamarri baratte haasaa beekti, bakka ooltu beekti, nama wajjin haasoitu beekti, dalagaa isii akkamitti akka hojjettu beekti. Shamara akkanaa kana ammoo dhiirri kamiyyuu hin sodaata hin kabaja. So haga dandeetteen. By the way, niitii ta'uun barnoota nama hin dhokku. Haadha ilmaanii ta'uun barnoota nama hin dhokku. Especially ammoo ijoolleen single jirtan carraa guddaa qabdu. Koos itti gaafatamummaan isin jireenya keessatti qabdan akka warra maatii qabuutitti akka warra ijoollee guddisaa jiruutitti haga siin bal'atu waan ta'eef especially single jirta taanaan barnoota garagaraatiin sammuu kan kee update godhi. Ammoo atis tan heerumte tan ilmaan qabdus haga dandeetteen onlaayiniinis yoo ta'e dandeettee yoo qaamaan deemtes waan garagaraa barachuudhaan sammuu kan kee update gochuudhaaf yaali. Qabxiin lammaffaan shamara dhiira kamii birattuu sodaatamtuu fi kabajamtuu ammoo shamara haasaa hin baay'isnee fi arrabni isii adaba qabu. Ta adabaan guddatte. Ta maal akka haasa'uu qabdu. Akkamitti akka haasa'uu qabdu. Yoom akka haasa'uu qabduu fi eenyu wajjin akka haasa'uu qabdu beektu.
Look, haasaa baay'isuun beektuu nama hin taasisu. Yeroo tokko namoota hedduu wajjin akkana yeroo ta'ettan namoota akka malee haasan argitanii hin beeytani. Namoonni akka isanii sun keessi isaanii qullaadha. Jeerkaanii bishaan qabuu fi jeerkaanii bishaan hin qabne wal bira kaa'atii ilaala. Jeerkaaniin bishaan qabu sun yoo dhooftan baay'ee sagalee dhageessisu. Jeerkaaniin duwwaan sun garuu sagalee akka malee dhageessa. Xawu jechuun haasaa baay'isuun bakka hundatti anatu beeka, anatu mul'ata jechuun kabajaa namaaf hin kennu. Namoonni beekan, hayyuun, namoonni baratan, namoonni sammuu isaanii keessatti beekumsa gahaa qaban haasaa hin baay'isan. Bakka arganitti hin argaman. Yoo haasaanis yoomii fi akkamitti haasa'uu akka qaban sirritti beeku. So bakka agartetti nama agartee wajjin haasa'urraa of qusadhu. Pilaas ammoo haasaa haasoftu adabatti godhe. Rasuul sallallahu alaihi wasallam namni cal'isee najaa bahee jedhan. Agartee bakka haasa'uu qabdutti haasa'ii, bakka haasa'uu hin qabnetti ammoo ziipit cal'isuun kabajaa siif hin kennu keessatti. Waan agarte keessatti xawu jechuurraa of qusadhu. Especially yeroo miira sadan kana keessa jirtu jechoota kamuu jechuurraa murtee kamuu murteessuurraa of qusadhu. Tokkoffaa yeroo aartu, lammaffaa yeroo gammaddu, sadaffaa ammoo yeroo gadditu. Koos murteen miira kana keessa teettee ati murteessitu yeroo ati miira kana keessaa baatu deebisanii si gaabbisiisuu danda'u. Kanaafuu yeroo sadiin kana callisuu filadhu. So shamarreen calliftu. Shamarri jechoonni si adaba qabu dhiirota kamuu birattu ni kabajamti, ni sodaatamti. Qabxiin sadaffaan shamara dhiira kamuu biratti sodaatamtuu fi kabajamtu si taasisu ammoo shamara bareedduu fi shamara of qaqqabdu. Look, bareedduu jedhu namoonni hedduun ilaalchi bareedaaf qaban addadha. Bakka shamarran muraasni qofni akka bareeda ta'anitti akkasitti kan laakkaan luka obboleettiti. Wallaahi rabbiin shamara fokkottuu addunyaa kanarratti hin uumu. Shamarri kamiyyuu bareedduudha. Osoo haalli jireenya isii mijaa'ee fi osoo yaaduu baattee osoo wanti hundinuu guutee fi shamarri fokkottuun hin jirtu. Mee nama tanaan dura fokkotaa jettanii jireenyi jijjiiramee fi bareedee argitanii hin beeytanii? Mee fakkeenya bareedduu akkasiniif haa kennu. Shamara suuraa kanarra jirtu laala. Dirshuu Daanaa jedhamti. Shamara tana erga laaltanii amma immoo deebisaatii shamara tana laala. Jijjiirama suuraalee kanneen lamaan gidduu jiru laalee namni tokko mucattiin tun tanadha jechuun baay'ee itti ulfaata. Agartanii haalli jireenyaa namaa jijjiiramnaan wanti hundinuu namaa guunnaan achirratti ammoo qulqullina keenya eeggannee of qaqqabne taanaan wallaahi shamarri fokkottuun addunyaa kanarra hin jirtu. So waan qabduun akhlaaqa rabbiin si uume sanarratti waan qabduun waan san tiriit gochuudhaaf yaali. Tanaan dura isinitti himee jira. Shamara bareedduu jechaan shamara meekaappii dibattu jechuu miti. Shamarri bareedduun shamara waan qabdu qulqullinaan qabattee bareedina rabbiin isiif kenne san tiriit gootu. Shamara bareedduu jechaan kanadha. Dhiirri ammoo shamara akkanaa tana. Ispeeshaalii shamara qulqulluu. Shamara haga dandeetteen qulqullina isii eeggattu. Hedduu takka jaalata. So waan qabdu tiriit godhiitii bareeda rabbiin si uume san moora bareechisuudhaaf yaali. Qabxiin arfaffaan shamara dhiira kamuu biratti sodaatamtuu fi kabajamtu si taasisu ammoo ofitti amanamummaa qabaachuudha. Lik ofitti amanamummaa irratti viidiyoo addatti isiniif dalageetiin jira. Shamarran duuba deebitanii viidiyoo san osoo daawwattanii hedduu takka isin fayyada. Asirratti garuu qabxii xiqqoo isiniif haa jedhu. Look, ofitti amanuu jechuun boona jechuudha miti. Namoonni hedduun ofitti amanamummaa fi boonuu wal keessa maku. Ofitti amanuu jechuun qabeenya qabaachuu miti. Ofitti amanuu jechuun bareedduu ta'uudha miti. Ofitti amanuu jechuun akka waan shamara addunyaa kanarraa adda taatetti of ilaaluu jechuudha miti. Ofitti amanamummaa jechuun waan rabbiin nuuf kenne fudhannee waan qabnu san jaalannee waan qabnu san irratti gammannee uf taanee jiraachuudha. Marri ofitti amanamummaa qabdu beekaa fi hayyuu akkamii bira osoo geessitanii nama sanni kabajjiti. Garuu ammoo nama sanii gaditti of ilaaltu. Maal jennaan namni sun baratee dubbisee fidee miti? Isinis barattee dubbistee fiduu akka dandeettu sirriitti beekti. Shamarri ofitti amanamummaa qabdu osoo abbaa qabeenyaa fedhe bira dhaabattee kassuu raasuun aastanaansaa ta'e. Nama saniin kabajjiti. Garuu isaan of xiqqeessitee ilaaltu. Maaliif namni sunis dalagee fidee miti? Isinis daladdee fiduu akka dandeettu sirriitti beekti. Shamara ofitti amanamummaa qabdu jechuun kanadha. Waan kamiyyuu godhee ni danda'a jettee ka ofiin amanteetiin hin jirtu. Amma waan gootu san afaaniin jechaan osoo hin taane gochaan ta mul'istu. Waan san godhuu feeti. Fedhii qabdi taanaan waan haga fedhe dhibaa osoo ta'eeti qilee buutee boolla baatee waan san milkeessitee sitti mul'isti. Bakka shamara ofitti amanamummaa qabdu jechaan tanadha. Shamara
waan qabdu accept gootee uf kabajjitee waan xaarte waan itti yaalte hunda bakkaan ga'uu dandeettu jechuudha shamara ofitti amanamummaa qabdu jechuudha. Kanaafuu shamara akkanaa tana ta'uudhaaf yaali. Shamara akkanaa kana dhiirri kamuu ni sodaata. Dhiirri kamuu ni kabaja. Jecha arge ittiin dubbatu daangaa isii biran taru. Shamara ofitti amanamummaa qabdu obsa qabdi baay'ee wayi. Hamma ta'e ni obsitiif. Waan sirreessuudhaaf ni yaalti. Gaafa xumura geette gaafa namni sun akka hin sirroofne beeyte kutattee jalaawaati. Deebi'ee ammoo isiin argatu. Shamara ofitti amanamummaa qabdu jechaan tanadha. So qabxiilee amma afran isinitti hime kana namoonni gaa'ela keessa seenuudhaaf or jaalallee yookiin ammoo hariiroo jaalalaa jalqabuudhaaf deemtan dura qabxiilee afran kana guuttattanii qabaachuu make sure. Gaa'ela keessa erga seentanii maybe sa'aatii kanatti abbaa manaa kan keeraa tiriitmentii gaarii hin qabdu yoo ta'e qabxiilee afran kanarratti hojjechuudhaaf yaali. Isa faana dhiyyiin. Maaliif akkana nagoota maaliif na arrabsita maaliif namaaf hundi xiqqdhiisi. አንዳንዴ የማይቀይሩ ነገሮችን ተቀብሎ መኖር ብልህነት ነው። ነገርቴ አከ ኢኒ ውጅጅሩ ሂንደንዴን የወበይቴ ይሰዲሲቲ አቲፍ ጅጅሪ አንቺ ራስሽን ከፍ ለማድረግ ሌቪሊ ከንኬ ኡፍካሱ ኡልካሱ ዳፊያሊ ጋፋት ኡፍስሬሱ ጀልቀብዴ ጋፋት ሌቪሊ ከንኬ ኡልካሱ ጀልቀብዴ ኢኒስ ኡልሲካሱ ጀልቀባ ሲንጀራ ሶ ጋይስ ቆጲክ የከናጣ ከነረቲ ጎለበ ያደ ቀብደን ኮሜንቲረን አፍካውን ደገትን አከሱማሞ ijoollee shamarranii please qabxiilee afran amma isiniif kaa'e kana qabaachuudhaaf yaala hojiirra oolchuudhaaf yaala isin jedha viidiyoo biraatiin walitti deebinaa hangasittuu nagaannaaf tura.